Godhu waa hunda dura nuti hawaasa tolchaa jirra. Ilmaan amma nu biraa wacu kun ilmaan hegereeti. Ilmaan hegeree nu booda hortee teenya. Hortee teenya tahuu taa'an yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. Wanni amma ifaanyu kun, wanni amma laffaanu kuni amantii tana ijoolletti dabarsuu jechuudha. Namni haala keessa jiru yoo hin beeyne rakkisaa taya. Namni ammas wahi barataa deema. Ni barata namni waan isa mudate kana barataa barataa qaama godhataa qaama godhataa deema. Wanni hamaan tokko isa kana. Akkaatan harkaanu qabu jabaa tahee osoo jiruu nuti immoo wajji wal baraa dhufu. Hogga wal baraa deeman wal baraa deeman nami dadhabaa deema. Haala jiruu fi jireenya biyya tana jiru isin hundi ni beeytan. Namni tokko ni laffa'a, ni ifaaja, yeroo takkallee yeroollee hin qabu. Akkana wajji immoo wanni isa harkaa qabu waan jabaadha. Waa lama akkuma gaariitti waan jabaadha. Waa'een ilmaanii, waa'een bultii jechuudha. Waa'ee maatii jechuudha, akkuma walii galatti waa'ee maatii jechuudha. Nu qofaame akkuma hawaasatti, akkuma hawaasa biyyatti illee yoo ilaalle, akkuma hawaasa biyya adda addaatii dhufe, biyya adda addaatii dhufee biyya tana qubatu hunda isaa yoo ilaalle, gara maatiitti rakkoo wal fakkaattutu harkaanu qabatu. Hawaasa hatta biyyallee hatti dhufnellee haga gahutti rakkoo wal fakkaattuun harkaanu qabdu rakkoo maatiiti, ilmaanii jechuudha. Ilmaan rakkoon teenya, wanni hawaasni tokko ilmoo yoo nyaata sii danda'e, yoo barsiisuu danda'e, adaba ufii kaayyate, akka biyyatti seeruma tokko kattiin bulan ka ufii kaayate, akkaataa ilmaan irra guddisuu qaban ka ufii kaayate san akka san guutee yoo argame, irra hangasii ol wanni inni laffa'u hin jiru. Hangasii ol waan laffa'u hin qabu. Nuti wanni keenya hundi dachaa ta'e. Haala itti ilmaan guddisan ka biyya kanallee dabalatee, nuti ijoollee teenya diinii fi akhlaaqa yoo naamusa islaama irratti guddisuu qabna waan jedhu kana ba'aa nurratti ta'e. Kanaatu dachaa nurratti godhe jechuudha. Itti gaafatamni keenya dachaa ta'e jechuudha. Namni naamusa, akhlaaqa, diin waan jedhaniin hin rakkatu namni. Ijoollee nyaachisee, obaasee, waan ufii immoo akka ufii irratti guddisuu qabu ni qaba. Mana barnootattis ta'ee akka itti irra guddisuu qabu qaba. Hanguma san irratti ijoollee eegaa ba'aansaa irraa haffallate. Ammoo ijoolleen rakkoo maatiin jirtu jechuudhaami. Rakkoo maatii harkaa qaban nama hunda duba. Ijoolleen takkaa gama diraagaa deemtee, takkaa gama walloluu deemtee, takkaa gama mana hidhaa cinaan tokko jiraatee jedha. Rakkoon kun akkuma biyyatti rakkuma harkaa nama qabdu beeku. Nuti as keessa jiraannee ilmaan kana akkamitti akhlaaqa fi diinii fi naamusaan guddifnaan itti gaafatama keenya jabaa tahe jechuudha. Akkisaa kuni manattillee, alattillee, bakka barnootattillee ijoollee tana tiisinee ijoollee isaanii xixiqqoo quraana barsiisuuf tattaaffii godhu jirra. Amma quraana qaraasifnaa, ganama ijoollee keessa deemee laalaa, ijoollee quraana qaraatu, ijoollee waa dubbiftu laala. Silaa bareedaadha. Laakiin ijoolleen tun hoggaa ammas gama biroo deemte, ammas asirraa baate. Hoggaa alattis gabbaate, hoggaa takka mana barnootattis deemte, hoggaa manattis deebite, wanni ijoolleen sun irra jiraattu fi kan nuti asitti amma asitti ustaazan itti rakkatan kun wal faalleessa. Wal faalleessa. Wanni ijoolleen alatti agartu faallaa mana kanaati. Hatta manumatti illee ijoolleen gariin manuma ufittuu hogga deebite. Manuma haadha abbatti illee yoo deebite waan bakka Qur'aanatti agartu kanaa fi wanni manatti agartu faallaa walii ta'a. Wanni kun guddisa ilmaan irra dhiibbaa ta'a. Afaan lama nama ta'uu jechuudha. Afaan lama jechuudha. Ijoolleen waa lama ta wal faallessu jidduu deemti. Asii ustaazan waan tokko qabsiisan, hoggaa bakka biroo dhaqanis waan biroo tokko argan san qabsiisan, waa lama ta wal faallessisu jidduutti guddatti jechuudha. Inshaa Allah wanni Rabbi irraa kajeellu ifaajee teenya xiqqoo tana keessa Rabbi barakaa kaayee ilmaan kana diinin Rabbi nuu jiraachisee ta nurraa dhaaltu nuu taasisa jechuu Rabbi irraa kajeella. Rabbiin lifaatii namaa lafa hin balleessu. Gabaabdutti waan isiniin ji'u wanni harkaa nu qabu jabaadha, laafaa deemuun nun baasu. Laafaa deemuun nun baasu. Hanguma wareegamne bu'aa arganna. Hanguma laffaane arganna. Akkuma maallaqaati. Doolaara kana fiduuf laffa'uu qabda. Hanguma ifaajee goone bu'aa argatuun keenya kajeelama jechuudha. Hanguma dadhabne bu'aan nuti argannullee laafaa ta'a, gad bu'aa ta'a jechuudha. Walladhiina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa wa inna Allaaha lama'al muhsiniin. Warra karaa keenya keessa tattaaffii godhe, warra akka gaariitti qabsaa'u, karaa qaceellorra isaan keenya, akkana jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Nabi alayhi salaatu wassalaam wayta barsiisan, ihris alaa maa yanfa'uk walaa ta'jaz jedhaniin. Akkana jedhanii nama barsiisan. Boo, waan si fayyadu irratti laffa'i, irratti bololi, saammadhu, reebi, qabadhu waan si fayyadu. Walaa ta'jaz, dadhabeen je'in jedhaniin. Akkana jedhanii barsiisanii beeku. Dadhabe waan ji'u ofirraa fageessi jedhaniin. Dadhabeen ji'in yeroo yeroo dadhabaniimi. Gandi gandatti dadhabaniimi. Dadhabeen ji'in, jabaadhu. Wa in asaabaka shay'un laa taqul law annii fa'altu kadaa kaana kadaa wa kadaa. Oduma ifaajju, oduma laffaatu, waan ati hin feene tokko yoo si mudate, qul qaddara Allah wa maa shaa'a fa'al. Tana Rabbumaa dabarse, Rabbiin waan fedhe dalaga jii. Ammoo waan sirraa eegamu godhi, laffa'i, tattaaffii godhi jedhaniin, hin dadhabin jedhaniin. Dhugaadha, annin beeka dubbiin akka ulfaataa ta'e keessan beekuuf sheeyni akkana jee akkasitti hin fakkaanne. Dubbiin akka ulfaataa ta'e nin beeka, dubbiin akka jabduu taate illee nin beeka. Mee filmaata maal qabna? Mee jabduudha, dhugaadha, ni dhiifna. Filmaanni nuti qabnu maali? Akkanumatti odolaallee garuu ilmaan kana ibidda kennina, dhiifnaa ofirraa ni tayaa? Kun hin ta'u. Falli wanni amma mul'atu kun akka gaaritti itti fufamuu qaba, irra wal gargaaruu qabna. Masgiidaa fi manni afaan tokko tahee waan adda addaa ta guyyaa amma banaa arganne hundatti fayyadannee joollee tana, ilmaan kanarratti xiyyeeffannaa jabaa kennuu nu barbaachisa. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. آيات kana keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkatti namni sun, namni gaariin sun, Luqmaan ka jedhan, ilmoo isarratti akkamii akka xiyyeeffatee mucuma xiqqaa kana barsiise. Yaa bunayya laa tushrik billaah inna shirka la zulmun cadiim. Rabbitti sharre dura tawxiida barsiise mucuma xiqqaa kana. Yaa bunayya jedha, yaa ilma kiyya. Mucaa xiqqaa kana tawxiida barsiise, Rabbitti hin sharreessiisin. Rabbitti sharre dura akkana deemne, ijoollee aqiidaa barsiisaa deemne. Gadaan nuti jirru gadaa wanni itti amanan heddummaate. Wanni namni dur dhoysa dhoysatti itti amanulleen dirree baase amma namni dur. Hattaa sheeyxaanni gabbaramee bar biyya tana keessa, abadatu sheeyxaan, warri sheeyxaana gabbaru caasansaa eega biyya sanarraa bal'ifame biyya Araballee wal ga'e. Sheeyxaanni gabbaramaa jira bara. A'uudhu billaahi mina sheeyxaan rajiim yoo jette balaan si buutee beek, si kabala namtichi. Maal si godhe miskiinni kun? Achii a'uuzu jettan, achii a'uuzu jettan, bakka qubatu kuttan, maal abbaa keessanii barbaaddan isin jaabe. Tuutti tun akkami gabbarti waan kana? Qaama ufii fokkisanii, nama dhiiga dhugu fakkaatanii, rifeensa fokkisanii, qeensa fokkisanii, zaahiruma kanaa'u namticha yoo laalte atuu shayxaana jettu, a'uuzu billaahi mina shayxaana. Kanallee nama argatee bee. Yeroo kanatti ijoolleen teenya tun maal gabbarraa beekuu qabdi. Allaha tokkicha gabbarru kan itti himuu barbaachisa. Namni beekumsumatti amana zabana kana. Waanuma hubatetti amana. Yaa bunayya laa tushrik billaah. Inna shirka la zulmun aziim jeen. Yaa bunayya aqimi salaata wa amur bil ma'ruuf wanha anil munkar wasbir alaa maa asaabak. Akkana barsiisee bar. Yaa ilma kiyya salaatatti jabaadhu jee. Ta'liimu salaat, ijoollee salaata barsiif. Akkaataa salaataa barsiif. Akkatti salaatan barsiif. Kanuma ammaa ustaazan itti jiru kana. Toltutti ajajii hamturraa dhoorki, hamturraa wal dhoorkuu, dogoggorarraa wal dhoorkuu, badirraa wal dhoorkuu barsiif. Asirra haga dandeenyutti kanarratti ifaajee goona. Wasbir alaa maa asaabaka, obsa barsiif. Walaa tusa'ir khaddaka linnaas walaa tamshi fil ardi marahan, akka namni uf hin tuulle haala amalaa beeki. Kun namarratti boonuu dhabuu, namarratti uf tuuluu dhabuu, iyyansaa fi lallabuu dhabuu, mana keessattis, masgiida keessattis, ala keessattis sagalee ol fudhanii lallabuun akka hiikaan qabne. Inna ankara al-aswaati la sawtul hamiir. Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abdallah ibn Abbas, gaaf tokko nabi duubaanii yaabbadhee deemaa je. Yaabbii isaanii tawaadu'a qaban, ijoollee xixiqqoo tan ufit dhiheeysan. Hogga imalaa galan ijoolleen durri, ijoolleen gandaa hundi wal qabattee nabi afaan baati oriitee sallallahu alaihi wasallam, akka nama abbaan dhufeetti akkasii bee. Ustaazni, barsiisaan jaalala mataa isaatuu ijoollee keessa kaa'uu qaba. Ustaaza jibbiturraa ijoollee waan fuutu ni beeytan isin. Bakka hundatti leenjii ni agartan. Ijoollee tana bifa gaar ustaaza jaalatuu qabdi ijoolleen, akka abbaa ofii jaalattutti. Akkasii bee. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam imalaa hogga galan ijoolleen Hasanis, Husseenis, Usaamanis, ijoolleen gandaatis, ijoolleen Jaafaris wal guuratanii ori'anii karatti afaan bayan. Ka dura dhufe gama duraa kana kaayan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gaangee isaanii kaanis as duuban kaayan. Hanga gaangeen fuutu asirratti guuranii, ka hanqates lafa deeman. Hanga Madiinaa seenanitti akkasin dhufan. Akkana jaalala walitti dhiheenya abbaa fi ilmoodha. Walitti dhiheenya kanaan guddisan. Ijoolleen gandaa abbaa ufii, ijoolleen abbuma ufiitti oriiti malee ijoolleen gandaa sitti hin oriitu beeku. Barsiisaa akkasii haa ruuhii ijoollee, qalbii ijoollee qabuu danda'ullee nu feesisan. Maal jedhaniin mucuma xiqqaa kanaan? Yaa ghulaam, inni ucallimuka kalimaatiin jedhan, wayin si barsiisa abbaa jedhan. Ihfadillaaha yahfadka, Rabbi tiiyfadhu, Rabbi si tiiysaa jedhaniin. Hadiisa kana ijoolleen teenya takka takkatti beekuu qabdi. Ustaaznillee yeroo hundatti himuu qaba. Ihfadillaaha yahfadka, Rabbi tiiyfadhu, Rabbi si tiiysaa. Yoo ati Rabbi tiiyfatuun gabrichaa akkami? Daangaa Rabbii eeggattee, waan Rabbiin eegi siin jee eeydee, waan Rabbi irraa uf eegi siin jee irraa uf eeydee, Rabbi eeggatu, tiiyfatu jechuun akkasii bee. Ija waan inni dhoorke irraa eeynee, gurra waan inni dhoorke irraa eeynee, miila waan inni gara inni deemuu dhoorke irraa eeynee, arraba keenya waan malee dalagurraa, nama miidhurraa, zulmii dalagurraa, hamaturraa, nama walitti dirurraa arraba dhoorkinee, qalbii teenya waan hamtuu yaadurraa, namarratti hamtuu yaadu, jibbanna yaadu, haala hamaa yaadurraa dhoorkinee hoggaa akka deemne maal jaamne? Rabbi tiiyfanne jedhama. Rabbi tiiyfatuu jechuun waan inni nu dhoorke irraa dhoorkamnee waan itti ajajne dalagu. Hogga nuti kana goone, yahfazka, Rabbiin si tiiysaa jedhe. Hoggaa ati isa tiiyfatte, daangaa isaa tiiyte, Rabbiin si tiiysa. Maatii tee si tiiysa, alaa mana kee si tiiysa, ruuhii tee hamturraa si tiiysa. Tika kana Rabbi bira argan. Izaa sa'alta fas'alillaah, ilma kiyya. Wayta harakkootti himattu Rabbi haa ta'u. Wayta kadhattu Allaha tokkicha kadhadhu. Makhluuqa tokko hin kadhatin. Gargaarsa yoo barbaadde Rabbi irra barbaadi. Duniyaan guutuu yoo wal geesse bu'a sii buufna jettee waan Rabbi sii qoode malee bu'aa sii hin buuftu. Mucaa daa'ima barsiisanii bar mucaa xiqqaa gaangee uf duuba yaabbachiisanii. Wanni rakkoo hedduu nu mude beeytaa waan Rabbi nuun qoodiin barbaaduudha. Ni laffaana, ni dalayna, waanuma Rabbi nuu qoode san fuuna malee waan hin qoodamin fuudhuu hin dandeenyu beek. Baajata ramadamin siif fiduu ni dandeessaa? Baajata ni hin ramadamin sumaafu. Baajatuma sii ramadee xiqqeeffattee itti fayyadataa jirta jechuudha. Namni duniyaan guutuun si fayyanna jettee yoo wal geesse si fayyaduu hin dandeessu. Waan Rabbi sii qoode malee. Si darararle jan, si rakkifnalle yoo jan, si rakkisuu hin dandayan waan Rabbi sii qoode malee jee mucaa xiqqaa kana barsiisa. Aqiidaadha tun, aqiidaa Islaamaati. Laa daarra walaa naafi'a illa Allah. Ka rakkoo nama fidu, ka bal'ollee namaa fidu Allaha malee hin jiru jechuu beekuun kun Aqiidaa nuti ilmaan irratti guddifnu irraayi. Muruu awlaadakum bissalaati bisab'i. Ama torbatti salaatatti ajajaa jedha. Ama 7 hoggaa gaye irra lolaan jedha. Salaata irra guddifne, soomana irra guddifne, diini irra guddifne. Hanga ijoolleen dirqama ufii fudhatuu geessutti irratti laffaana. Taan ammoo Rabbi irraa eegganna. Lifaatii gama keenyaa eegamu goonee Waan achirraa hafe Rabbii keenya eegganna subhaanahu wa ta'aalaa. Gargaarsa Rabbii eegganna. Wanni akka gaariitti irratti xiyyeeffannu tokko kana. Kalamaanii bultiin kabajaa qabdi. Qajeeloo dhaggeeffadhu koo deebisi ijoollee. Bultiin kabajaadha. Bultiin amaanaadha. Bultiin ulfina. Ulfina Rabbilleen Qur'aanan sabachiise. Aadaa hawaasa keenyaa keessattillee bultiin ulfina. Kabajaadha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa wa akhadna minkum miithaaqan ghaliidhaa irbuu jabduu wa'ada ahdiin jabduun duniyaa tanarra jirtu Ahdii jaarsa fi jaartummaati. Irra jabduun ahdiidha jechuudha. Kalimaa Rabbiitiin innakum akhaztumuuhunna bi'amaanatillaah wastahlaltum furuujahunna bikalimatillah. Kalimaa Rabbiitu nama lamaan kana waliif fide jaarsaa jaartii kajaala. Miisaaqni kun Walii galtee ka fakkaatu, walii galtee ka fakkaatu. Kabajaa qaba, ulfina qaba. Nama fagoo jiru walitti fira godha. Nama dur fira hin ta'in fira wali godha. Nama dur wal hin beekne wal barsiisee wali dhiheessa. Shari'aan Islaamaa bultii jaaruutti ajajja. Wa ankihul ayaamaa minkum wassaalihiina min ibaadikum wa imaa'ikum. Fuusisaa nama fuudhuu gahe. Heerumsiisaa intala heeruma geesse. In yakuunuu fuqaraa'a yughnihimullahu min fadlihi. Wahillee harka haa dhabani, harka qalleeyyiillee haa ta'ani, anaa duroomsaa jedhe. Bultiin jaynummaa kanaan itti seenamaa turte. Hawaasa keenya keessatti namni dhabaa jecha fuudhuu hin dhabu. Gumaata jira, kaaloo jira, qaraxaa jira. Hawaasummaa jabduu jira. Firri walitti dirmatee bultii takka jaarsisa nama tokko. Shari'aa Islaamallee kanan nu ajaje. Yaa ma'shara shabaabi man istataa'a minkumul baa'ata falyatazawwaj. Namni masruufa danda'e fuudhaa jira. Fuudhatu ija gannamaa qaba. Qaama namaa hamturraa tiisaa jedha. Akkuma fuudhatti nu ajaje Bultii nikaaha kana hidhame kana hidhaa maqaa Rabbiitiin hidhamte tana diiguu yakka godhe hedduu ulfeesse. Inna abghada alhalaali ila Allaahi axxalaaq. Waan karaa godhame keessaa ta Rabbiin jibbu hiikkaadha jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hiikkan hedduu ulfaattu jaa. Maatiitu adda diigama. Firaatu adda murama. Hiikkan zamana kanaa tolaan hin taatu ammas. Namni wal lolee adda baya. Firri dur wal beeku sun hundi wal jibba. Warri soddaa ka dur jedhanis warra kana jibba, warri sunis kana jibba, warri wal hiikes wal jibba. Akka nama adda guuratee adda galee ta'a jechuudha. Kanuma ilmoon kanaan eessuma jettu as jirtu, kanaan akaakoo jettu lafa tana jirtu haalli nuti dalaynu hedduu bareedaa. Waan isinii dhaamu hadaraa bultira xiyyeeffadha. Dubartiinis dhiirtinis duuba. Biyyi nuti keessa olii odo yaanu oduma yaanu biyya adda addaa dhufne, biyya fuunilleen kabajaatti hin qabne, hiikkalleen humaa takka hin taane, aslan ni keeninuu hin jirre yoo fedhe duuba. Akkasii beeku irra baay'een isaa wannumti fuudha jaanuu tan jirre jechuudha. Namni akka fedhetti hojii jiraatu. Dubbiin kun dubbii jabaa beeku. Ahkaama Islaamaa keessaa waan hedduu jabaati. Bultiin rakkoo qabdi. Ee rakkoo bultiitu jira. Nama lama ka waliin dhufe ilmaan uf jidduu qabu, waan tokko wajji qabu, leeccalloo takka wajji qabu, akkamitti afaan isaa wal hin dhabne? Wal dhabuun isaa beekama afaan isaa. Ilmoon mana kana keessa jirtullee yaada biroo qabdi, yaada qabdi. Mucaallee yaada qaba, haatillee yaada qabdi, abbaan manallee yaada qaba. Yaadni kun immoo gizee garii wal faalleessaa, yeroo galii waliif gala. Irra guddatti yaada kana walitti araarsinee rakkoon bultii tun gara bultii diiguutti akka hin deemne akka gaariitti wal gargaaruu barbaachisa. Kun waan Sheekh Abdulhafiizii fi ustaazni muraasni tokko godhuu danda'u miti. Cufti manguddoo ganda kana jirtu, shamarran, haawwan masgiid Bilaal koree dhiirti waa hedduu qabdi, koree haawwanii ta araaraa, koree maatii dubartoota jajjabaa masgiid Bilaal keessa jiru, koree maatii tolchuu nu barbaachisa. Kuni kana anaatu jaadu. Namni wal gargaaruu qaba. Manguddoon gama kana ni jirti, gamanaan manguddoo jajjabduun ta barbaachiftu karaa haawaa kanaan barbaachisa. Dubartoonni dura hawaasuma keenya irrattuu haa dalagu. Rakkoo hawaasaa jechuudha. Rakkoo hawaasa irratti nama wal gargaaree dalagu jechuudha. Rakkoo ilmaanii, rakkoo jaarsa fi jaartii, haga nuti dandeenyutti bultiin takka akka hin diigamne yoo rabbumaan is dabarse malee. Waan dandeenyu goonee reefka nama ofii torba garagalchan akka jedhan. Ijibbaata booda wanni goonu hin jiru, dirqamni hin jiru. Haga dandahametti immoo maaltu na dhibeen laaffisanii dhiisuun bultiin diigamaa deemuun ilmaan diigdi. Ilmaan diigamnaan hawaasni diigame. Maaltu baay'atanii beektaa? Ijoolleen hogga haadha qofarra deebite, abbaan biraa dhabame, ijoolleen mataa jabaataa deemte. Qorannoon biyya tana keessatti deemsifamte, isin hundi nama waa beeku, irra hedduun ijoolleen diraagaan tuqamte, ijoolleen hammaattee tuunis mana hidhaa jirtu hammaatte, ijoollee haati qofti kophaa guddifte jedhu. Ijoollee abbaan bira hin jirre. Gaafadhaa dubbisa laalaa. Irra baay'een ijoollee sanii jedhu. Haadha biraa abbaa hoggaa dhabde ijoolleen haadhatti mataa jabaatuu eegalte. Alli kan nuti ilaallee garru kana. Wal gargaarreetuu dadhabu jirraa bar. Ani kan hin sodaadhu bar. Wal gargaarreetuu akkamiin najaa baanatti hin jiraa beeku. Wal dhabnee adda facaaneetii miti. Halkanii guyyaa marxifanneetu hangam takka milkooynaan waan wal nama gaafachiisu beeku. Bultii akka hin tuqamne irratti haa xiyyeeffannu. Maaltu na dhibe waan jedhan afirraa dhiifnu. Tuuta araaraa akkuma manguddoon abbaa hawaasatii fi araaraa qabdu, nama waa araarsu qabdu, dubartii keessallee nu feesisa. Itti wal mari'adhaa warri masgiidatii fi warri gandaa. Dubartoonni jajjabaan ufuu ufii bultii ummataatu jireenya ummataa qabsaa'uunuu tola ooltonni hedduu jira, namni beek. Tola ooltota hedduu jira. Nuti yoo walumarrattuu tola oolle nafnee beek walumarratti. Bultiitti xiyyeeffadhaa. Bultiitti xiyyeeffadhaa, hadaraa, hadaraa, bultiitti xiyyeeffadhaa. Hawaasa jechuun eessarraa kaa? Bultiirraa kaa. Nama lama jaarsaa jaartii kanarraa hawaasni kaa. Nawaatul hawaasa janiini, mujtamac janiini. Dhagaa bu'uraa ka hawaasaa, dhagaan bu'uraa eenyu? Bultii tana. Jaarsa fi jaartii kana. Nama lama ka walitti dhufe kun hawaasa nuti biyya tanaa qabnuuf dhagaa bu'uraa jechuudha. Achirra dhaabbateeti jaarmeyni ilmaanii kan nuti horru kun dhagaa bu'uraa sanirratti kaayamaa deema. Dubartiin hundi wal gargaartee cimtee bakka kanatti oollummaa sii jabeessitee akka qilleensi hamaan kun itti hin bubbifne akka gaariitti dubartiin teenya qabsoo godhuu qabdi. Akkuma masgida kanarra qabsoo goote, ilmaan kanarra qabsoo godhaa jirtu, bultiin takkalleen dogoggoraan akka hin banne irratti qabsaa'uu barbaachisa. Namni hoggaa waa balleessuu deemu nama hin dhaga'u. Ammoo eega diigee namuu numa sheenaawaa beeka. Eega diigee fixe numa sheenaawa namuu. Dhiiras ta'e dubartiis ta'e saboo gaafa san numa jarjarree jaa deebi'ee. Wanni sheeyxaanni duniyaa tanarraa itti gammadu yoo jiraate bultii diigamte jedhe. Nabiin akkana jedhe sallallahu alaihi wasallam. Sheeyxaanni kuni kursii isaa baharirra kaayatee jira jedhe, baharuma kanarra. Ganamuu dabballee isaa magaalatti bobbaasa jedhe. Ummata keessa bobbaasa. Ka biyya hunda dabballoonni kuni maal dalagan? Nama jallisuu qofa isaan. Waa dalagaa biroon qabanii bara. Innamaa yad'uu hizbahu liyakuunuu min ashaabi sa'iir. Akka namni ibiddaaf saaxilamu, akka namni yakkaaf saaxilamu qofa dalaga inni. Namni bobba'e kun gabaasa galchan. Nabiin nuu himee beeki sallallahu alaihi wasallam. Gabaasa galchan. Ana waan akkanaa hojjedhe, ana waan gabaasuma akka namni galchuu kana galchan. Gabaasa kana keessatti maal arge? Namni gabaasa galchu Ibliis, warri inni erge hoo shayaaxiin akkana jaarsa jaartii abaluu fi abalu ja'amu irra dalagee, jala dalagee, jala galee, wareegama kafalee, bultii san diigee gabaasaa ju'u fida. Gammade jedhan sheeyxaanni. Hunoo kana yoo dalaydan akkatti hojjedha yoo hojjetan. Tokkoon keessan hojiitti hin jirtan, ka hojjete isa kana jee jedhe. Shufu ka inni irra gammade. Ka hojjete kana kunoo yoo hojjettan akkana hojjetu, yoon kaan hojii dhiisaa jee lolee isa kana darajaa ida'ee fi isa kana mul'ise, isa bultii diige san. Maaliif? Bultiin tun yoo diigamte waa meeqa saaxil baya. Tana isaa wanni dalagu jira akka ilmi namaa kasaaru. Tokko haati manaa tun, tokko abbaan manaa kun, tokko ilmaan isaan jala jiru maaltu mudata kana beekan, kanarra dalagan. Dalagaan sheexanaa irra guddoon tana. Tanaaf namni wanni gurraan lafa hin dhageenyeef. Nama dhiiratis qabdee hin dandeessu. Dubartis qabdee hin dandeessu. Aboo dhaaphuu abalu. Taa'i mee dubbii tana dhaaphu. Abadan qabdee hin dandeessu yeroo sanitti. Ammoo wagga wanni galte adda galte immoo guyyaa tokko numa isheedha wanti. Guyyaa tokko nama isheenis. Bultiin firaashaa miti karaan isiidha. Firaashaa miti. Akka tanattum amanaa kan amma duran fuudhinillee itti amanii fuudhin. Karaan bultii kun firaashanii mi kaafame. Sijaajaa diimtuurra deemtetii miti. Rakkoos qaba, bu'ii ceehis qaba. Namuu amala mataa ufii qaba. Dhiirtinis amala mataa ufii qabdi, dubartiinis amala mataa ufii qabdi. Wali araarsanii waan irra walii gale wajji dalaganii taa walii sabbaraniituma wajji deeman malee. Bultiin beerri nabilleen alaan alaa turanii ban nabitti sallallahu alaihi wasallam baatii takka biraa bahee goojjoo takka keessa galaa ture nabiin sallallahu alaihi wasallam. Gabbayanii ol deebi'uun numa jira beeku. Gabbayanii hafuutu hamtuudha. Akka gabbaatanii hin hafinaa, ol deebi'aa. Gabba'uun ni jira beeku. Miskiina wallaahi. Gabba baatii takka ta'an. Ni kakate, aaree kakate nabi sallallahu alaihi wasallam. Kakate waa namnilleen hin baafne beeku. Kakate. Maali tunis ree rakkuma jirtuutu kakachiisa. Odoo baatiin hin gahin guyyaa 29 dhufan nabi mana Aishaa. Yaa ergamaa Rabbii, baatii takka kakattanii guyyaan 29 jette Aishaan. Shuuf, shari'aa eeydii beeki asitti miskiina. Guyyaan hin 29 irraa guyyaan hin guunne jechuudha. Lakki Aishaa, baatiin gaafa garii 30, gaafa garii 29 jedhanii. Shuuf, asitti illee shari'aa eeydii beeki. Rakkoon ammoo adda fagaatuu tun isis ittuma jirti. Guyyaa lakkaawaa jirti. Namni rakkate guyyaa lakkaawaa beeka. Guyyaa lakkaawa. Namni nagaya qabu guyyaa deemuu hin beeku beeku. Namni cinqiin itti jirtu immoo guyyaa lakkaa. Namni bultii wal ba'atee wajji deema malee bultiin firaashan afamte. Malaayikaa miti namni kun hundi isaa namaa waliin dhufe. Namni hundi rakkoo mataa fi qaba. Namni immoo waliif beeka akka itti wajji deemu beeka. Rakkoon teenya yoggaa aalama kana dhufne aalama hin beeynetti baane waan waliif obsan ta dur namni waliif sabbara jedhan san tuffitti fudhanne nuti. Tuffitti fudhatte dubartiinis akkasi fudhatte. Namni tokkoof gajjuu hin jiru, namni mataa nama miitan hin jiru, Afrikaan jirru wal miidhuun hin jiru, maa miidhaniiyu silaayis. Maa miidhaniiyu miidhullee hin qabu beeku. Namni namallee miidhuu hin qabu beeku. Ammoo dogoggora argamu. Dogoggora dhiirarraa argamu kana sabbaranii, ka dubartirraa argamu sabbaranii namni waliin deemee nutii kana nu horee har'a nama taanee tetteenya. Ilmoo guddisutti seenne. Faraqaa teenya irratti akka hin fashalle haallis ni jirjiirame. Haala haadha teenya fi abbaa keenyaa sanirraa gadalleen ni jirjiirame, akkaatalleen ni jirjiirame. Wanni hundi ni jijjiiramtee zamana kana dhufne zamanni keenya hedduu ulfaataadha. Bultii irratti tiiffatuun nama hundaafuu barbaachisaadha. Tuni itti gaafatama nama tokkootii miti. Akka oollatti illee akka hawaasatti illee wal gargaaruu barbaachisa bakka kanarratti. Rakkoon takka yoo argamte haga dandametti ijibbaata godhanii furmaata itti godhuu barbaachisa. Akka bultiin takka hin diigamneef akka gaariitti qabsaa'uu nu barbaachisa. Haa wal gargaarru. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان waan kheyrii qabu irratti wal gargaaraa jedhan. Tuutti takka Madiinaa moggaa jirti warra Banii Oofi jedhanii wal lolan. Nabi sallallahu alaihi wasallam gandi sun wal lolee dhagayan. Nama fudhatanii masgida isaaniirraa nu kaasaa tuuta san jidduu dhaynee araarsinaa nu kaasaa jedhanii nama fudhatanii ganda san dhaqan Nabi sallallahu alaihi wasallam rakkoo san furmaata godhan. Haga gandi yaamun eeyne. Gandi ganda isaaniiti. Hawaasni hawaasa. Yaaminan eegganne dhaqanii tolchan. Dubbii nama ufii waa yaaminalleen eeggatan jedhan. Biyya tanaatu gaa biyyarraa baanee seerri nu harkaa heerri caphe malee dubbii nama ufii yoo hulalleen cufamte dalla warraan seenan jedhan. Yoo hulalleen cufaa taate dubbiin tee dalla warraan seenta jedhan. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان wanni akka hawaasa walitti tolchuu wanni akka nama walitti araarsuu shari'aa islaamaa keessatti galata rabbi biraa qabu hin jiru. Alaa adullukum bi afdala min darajati siyaami wassalaati janiin mee waan salaatarra jaba waan sadaqarra jabaa isinii himuu jedhaniin sahaabaan. Maali yaa ergamaa Rabbii jedhe islaahu dhaatil beyni jedhan. Ummata jidduutti araara buusuudha jedhan. Araarri kun namallee hifachiisa. Namni hoggaa guyyuu nama jidduu dhaqee gaafa garii dadhabee galee gaafa garii fashalee galee gaafa garii immoo shakkamee gala. Ni shakkamtas gaafa garii. Gaafa garii ni sirratti didama. Laffaatee didan dadhabda nama kana. Gaafa garii immoo oduma deemtuu shakkamtaa'u inni isaan kun isa wajji jiran yoo isii wajji jiran jedhamte gama tokko dhawamta. Waa hedduu si mudata bilaash laaftumatti firaasharra deemaniitiimi. Kana hundaa'uu sabbaranii وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها In yuriidaa islaahan yuwaffiqillaahu beeynahumaa. Yoo xiqqoo jaarsa jaartiin mataa waliin jabaatan qur'aanaa bar kun. Jarri kun mataa jajjabaatee khilaafa akhaalifni jidduu isaaniitti argame. Jaarsa tokko fira fira isirraa fuudha. Jaarsa tokko fira jaarsarraa fuudha. Namni lamaan kun waliin dhufee araara jara kana gidduutti haa buusu. Jaarsi lamaan kun yoo dhugumaan niyyaan isaa tolchuu taate Rabbiin tawfiiqa kennee waan san araarsaa jedhe. Rabbiin hanga as ga'utti yaale bultii tana yaale odoo gama diigamiinsaan deemne carraa hedduu karaa nuu godhe. Bariira jedhanii intalti takka Mughiis jedhanii gadaa Nabii sallallahu alaihi wasallam Mughiis kana Bariiraa tana fuudhe. Jarri kun lachuu gadaa san gabroota jedhanii laalama. Bariiraa tan Aa'ishaa bira turte Aa'ishaan ni bilisoomsite, walaba baafte. Mughiis suni gabrumuma isaa ta dur san irratti hafe. Wayta walabummaa baate Bariiraan tuni Mughiis san jalaa deemte. Kalaas ani nama na fakkaatu laalladha jette. Mughiis jala deemee booya jala. Isiin ammoo dura deemte. Jala deemee booya Rabbi sodaadhu jee. Nabiin akkanuma laalanii jan sallallahu alaihi wasallam. Mee ajaa'iba godhaa jaan. Jaalaluma Mughiis kun Bariiraa jaalatu. Jibbanna immoo isiin isa jibbitu tana mee ajaa'iba godhaa jedhan Nabii sallallahu alaihi wasallam. Nama hedduu akkana ta'e beeku. Jaalalti gama lamaa yoo wal gargaarte malee gama tokko hogga dhiiban bilaashuma daaraa taata. Inni ni booya isiin hin barbaadu jettee dura deemte. Nabiin qabanii yaa Bariiraa yaa Bariiraa yoo deebite yoo jedhaniin. Hadiisa sahiha beeku inni kun. Maaliif hin deebine gurbaa kanaaf jedhan. Yaa ergamaa Rabbii na ajajjanii jette. Lakki sin ajaju manguddummaa si dhufe jedhaniin. Manguddummaa yoo taate nama kana hin fedhu yaa ergamaa Rabbii. Basii galee yoo ajaja ta'e hoo ajajni dirqama ajajni nabii dirqama sana deebi'e yoo jedhan dirqama ta'a ajaja nabii sallallahu alaihi wasallam. Lakki ajajaami manguddummaadha jedhanii. Asii galee eega akkas taate egaa na dhiisaa yaa ergamaa Rabbii jette. Odoo deebite yoo jedhanii manguddummaa seenan nabi sallallahu alaihi wasallam. Saabit ibnu Qeysii jedhanii sahaabaa jabaa ture beek. Haati mana isaa Nabi bira dhufte sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbii Saabit ibnu Qeysii kun ani diin isalleen tuqu diin isaa kabajaa qaba. Namni kun nama kabajamaadha. Naamusni isalleen kabajamaadha. Diin isalleen eybii takka hin qabu. Ani immoo akkanumatti qaamuma kanaan na didee wajji jiraachuu hin fedhuu jette. Sababa mokkoraa gizee garii mokkoraa beeku. Gizee garii mokkoraa. Rakkoo tana hunda nabiin wal'aanaa turan sallallahu alaihi wasallam. Rakkoon hawaasaa rakkoon bultii gadaa tokkoon hin daangeffamtu. Walirra hammaataa yoo deemte malee gadaa tokkoon hin daangeffamtu. Gadaa hunda ni jirti. Namni wali tolchaa, wali araarsaa bultii tana dhiibanii dhiibanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nagayatti fidee bultiin tun deemaa nu bira geesse. Gadaa nuti jirru waa hedduutu hammaate. Nama jabaa ta'uu nu barbaachisa. Hanga tokko buluudhaaf dhugumatti nama jabaa ta'uu nu feesisa. Sabrillee nu feesisa. Jarjaraa fi dubbii nama wallaalaa dhallee ofirraa dhiisuu nu feesisa. Haga dandahametti jiruu wajji jirru tunii fi ilmaan kanallee itti fufsiisuudhaaf bultiin tunilleen itti fuftee maatiin tunilleen itti fuftee ilmaan kanattillee waa dabarsuudhaaf akka gaariitti qabsoo jabduu nu feesisa. Haa irratti wal gargaarru. Tun waan nam tokkoon argamuu miti. Akka abbootatti illee, akka ustaazzanitti illee, akka haadhatti illee qaamni kun tokko tahee waan kanarra wal gargaarree wajjiin karaa dabruu nu beeksisa. Biyya tana dhufneef ghaflaa keessa seenullee nu barbaachisu, uf dagatullee nu feesisu. Akka gaariitti tattaaffii haa goonu, Rabbi haa sodaannu, Rabbi haa ofirraa eeynu, Rabbii keenya haa kadhannu. Du'aayii godhaa, Rabbi kadhadhaa, hin quufinaa, hin quufinaa Rabbi irraa. Rabbi kadhadhaa. Waqaala rabbukum ud'uunii astajib lakum. Yaa Rabbi nu gargaari jennee gama Rabbii haa dheeysinu, tattaaffii haa goonu. Waan irraa hafe yaa Rabbi nu gargaari jennee Rabbi kadhanna. Tokko haa taanu, kabajaan haa jiraatu, wal dhaga'uun haa jiraatu, wal mariyatuun haa jiraatu. Dhiiraa fi dubartiinis akka warra masgiidatti, akka koreetti, akka boorditti, akka hawaasa as jirutti hawaasa kanarraa hamtuu eeynee waan gaarii hawaasa keessatti cimsaa, waan fokkataa hawaasarraa eegaa, irratti wal mariyataa ufirraa fageessa. Nuti amma yeroo wal dhabnu hin jirru. Wal taanetuu najaa baanaa jechuu jirra. Halkanii guyyaa wal qabannee yoo marxifanneewu hangam takka najaa baanaan nama gaafachiisa. Ajandaa xixiqqaa tokko ufumaa of jiddutti uumnee waan silaa godhuu qabnurraa waan hin taanetti heewasnee akka waa lama hin dhabne akka gaaritti waan irra fardii waan irra nu yaachisu dura godhaa tatti aantu itti aansaa akkasitti taan ol kaayataa ta dirqii hin afanne ta afattuu fi ta abattu jedhanii ta afattu kaayannee ta afatuu hin taane immoo itti jabaataa. Waliin haa deemnu, masgiida wajji walitti haa hidhamnu. Akkuma amma wanni an argu kun cimee itti fufuu qaba. Masgiida wajji walitti hidhamuu qabna. Bakki tuni bakka itti dheeysinu. Bakki tun bakka itti najaa baanu. Bakki tun bakka dirree bahimaati. Bakka najaa itti baanu insha Allah Rabbii keenya irraa kajeelu. Waan gorfamuu gorfa asirraa kennamu hordofnee akka gaaritti wal yaadachiisaa wajji haa deemnu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tika isaatiin.